Alaazarii tinsuudhaan ba'inarraa ija kee arguun barbaadu. Deemuu dandeessa jedhee uffata ishee walitti guuree itti gadi daddarba jechuudha. Uffanni ishee waan ola hin fakkaatu. Maali garuu manta ammaatiin kun haati Alaazarii abjuun ishee dhugoomee jira jechuudha. Milkoofteetti yoo kana. Jaartiin seexana taatee jirti. Ijoolleetti waaqayyo isheef haa araaramu. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Ani nagaa kiyyaadha. Sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Maatii waliif haa taanu, walaa jajjabeessinu isiniin jechuu jaaladha. Egaa akka Alaazariif tinsuuni walitti bu'anii jiru. Haati Alaazarii dursuma dubbii isaanii dhageessu kaameraa ishee kaawwattee qophooftee jechuudha. As baatee turte ishiin. Viidiyoo waraabuudhaaf kaameraa ishee toshattee jirti. Sagaluma isaanii yoo dhageessu. Alaazarii asuma itti ba'ee uffata bicoo as darbatee abbaan manaa si'imoo hanaadha. Abbaan manaa halkan muluu natti iyyaa turte, natti iyyaa, natti wacaana arrabsaa. Maalidha rakkoon kee? Waan ati rakkattee maal abdii bayinarraa hin ba'u yoo jette deebii ibsaa qabadhu. Ibsaa qabachuu dandeessa jedhaan jechuudha micaa'uudhaani. Maadhamee jechi akkana sababni ishiin ibsaa qabattu maali? Akka haati isaa micoo kanaan saqaayyaa jirtu hin arga. Micoo biraa mana keessatti fidde isheen Alaazar fuuldura jechaanii turte dheengadda yoo argitanii irrattan viidiyoo irratti har'ammoo Alaazarii walitti naqxee jirti jechuudha. Waanuma tinsuun hin godhin goote jettee maal jettee walitti naqaa jirti. Alaazar baay'ee haaree jira. Tinsuunis baay'ee haarate uffata ishee muluu gadi guuree kana tinsuun kaattee burcuqqoo fuutee yoo Alaazariin darbattu burcuqqoon bira darbee girgiddaa dha'ee cabee jechuudha. Hana darbattaayi. Hana kanatti rukuttu jedhee kaatee dhufee tinsuu qabu akkuma sanittuu haatillee irraa qabdee jechuudha. Tana micoo maamman saniyyuu fixanii eessa ishiidhaan jirtuu fi amma naga'aa maalimee kun yaadu xiqquma mataadhaan eessumadhaan jedhee micoo dha'uus hin barbaanne fakkaata sobiituma qaqqabe malee. Baay'ee tokko garaa nama nyaatti dhugaa daa'imitti rakkisanii saqaayya'anii jiru. Micoon hin boossi baay'eetti dhaga'amee jira hin gadditi. Ati dhiira moo dubartiidha? Yoo dhuguma dhiira taate foggottooti na baasii hin ba'u mana kana keessaa. Mana koo keessaa ba'uu hin danda'u. Haati dhiiraa ati ba'uu dandeessa. Ani dubartiidha. Dubartiin mana keessaa hin baatu. Baay'ee deemi'atu narraa akkitti ati na baastu laala jettee ni tinsuuni. Bayinarraa hin ba'u jettu ibsaa qabadhu jedheeni hin ba'u. Ati dhiira moo dubartiidha hamma? Kun hundammoo kan qabu si'i jettee naadha Alaazariin jechuudha. Dubbii kana hundaa mataa kan ta'e dubbii kana walitti qabaa jiru siidha. Kana hundumaa kan godhaa jiru siidha. Milkooftee gammadi jetteen tinsuuni. Haati Alaazarii hanaannatti hin iyyiiniti afaan kee qabadhu tasgabbaa'ee. Hin iyyina natti hin iyyiin jetti micoonis baay'ee tokko gadditee jirti. Adda ishiin girgiddaatti hirkattee harkaan girgiddaa rukutti jechuudha. Micoo kana bakka baay'ee ko'eetti godhanii ko'oomsaa jiru. Obbolaas hin qabdu fakkaatti tinsuun kun haadhaaf tokkittiidha. Haadhaaf tokkittiidha. Dhugaa waaqayyoo ofiidha jaalatanii fuudhanii keessumaa haati Alaazar kanaa yeroo inni ishee fuudhu namni akka tokko ta'anii wal fuudhan godhaa ture haadha Alaazar jechuudha. Tinsuun kun diddee jalqaba wal fuudha isaan irratti illee viidiyoo isaanii ani hordofaan ture. Ofiidha jaalatanii fuudhanii hagammoo deebi'anii daa'ima namaa nyaatanii dhugaa. Micoon gadi qoroqoramtee dhumte. Maal taate garuu jaartiin kun? Ani haga yaala koo fixadhee gara biyya koo galutti asii eger dhaquu socho'uu hin danda'u. Micoon ani fide immoo kan na gargaartudha. Kan naaf hojjettudha. Kan naaf laattudha. Ati waa tokko naaf hin gootu jettiin tinsuudhaan jaartiin jechuudha. Ati homaa naa godhaan jirtu. Ati na fayyadaan jirtu. Maal laa gootaame maal laa gooti beektaa? Ani nama qoricha fudhatu nama yaalarra jiru. Akkumatti akkasii taa'uu barbaaddee harkaan goote waan ittiin kennitu ani danda'e waa hin godhadhu. Kanaafiyyuu akkam akka ta'u barbaaddee. Jaartiin kun karaan isheen itti deemtu jechuudha. Mucayyoon kun illee himattu karaa tokkoon
dhiibbaa godhaa jirti, karaa tokkoon immoo siistema irratti godhaa jirti. Yoo tinsuun micoon kun maaf dhufte jettee ati silaa homaa naaf godhaa hin jirtu, isheetu waan nyaadhullee naaf godhaa jira jettiin. Karaa tokkoon immoo micoon kun amala qabeettiidha, bareedduudha, nama gaariidha, mooyaa qabduudha, Alaazariin fuusisaa jettiin jechuudha. Tinsuun amma himachuudhaaf illee ilaala dhiibbaa isheen godhaa jirtu. Keessatti dubbiin jaartii kanaa dhugaa rabbii dameedha. Karaa tokkoon Alaazarittiin fuudha jetti, karaa tokko immoo yoo tinsuun nan himadhallee jette jalaa shaffanti. Asiin immoo tinsuun homaa naaf hin gootu, ishee kanatu waa naaf godhaa jira jettee jalaa dubbii cuuti jechuudha. Garuu isheedhaaf ogummaa fakkaata malee kun wallaalummaadha. Dubbiin isheen godhaa jirtu kana eenyumtuu irratti beeka. Waan akkas godhaa jirtuuf waan akkas taatuuf garuu Waaqayyo naaf micoon dhumte dhugaa tinsuun kun qal'atte amma huqqatte hin boossi hin boochisu. Maali yoo dhiisan maali yoo irraa taa'an? Alaazar kun yoo fayyaalessa moo maali? Maaf akkas godhata? Hoggaa haati meeqasa gootee daa'ima kan harkatti darartu tinsuu yoom dubbate? Itti dubbachuu hin danda'u, gowwaan kan dandeessudhaanii jennaan galee niitiidhaanii jedhan. Kan haati isaa bultii isa baxaxaa jirtu mucaa ishii kanaan hoo maal godhi jedhan. Ani gonkumaa wal lolus jedhee walitti bu'u jedhee hin yaadne. Kan haati isaa balleessite yakkaa haadha isaatiin dhufee micoo ishee kanaa maaf rabbashaadha. Ishiin kan ani jedhee sitti hiyyuu koos miti wacuu koos miti. Maaliif jireenyi keenya akkanatti nuufaayi? Jireenya kunii maaf akkas ta'ee? Nuuf sirreessi, nuuf sirratuu qabaa, nageenyi bu'uu qabaa, akkanatti nuuf hin ta'u. Maaliif cal'ista? Maaliif zimjetta? Maalidha haalli jireenya kanaan jedhee jetti jechuudha tinsuuni. Inni garuu waa biraa lolaa, waa biraa haasa'a. Haati isaas immoo araara barbaaddee hin araaramna. Araara yoo barbaadde jettiin jechuudha. Araarri aniifatu kophaatti araaramnu kun nuuf hin ta'u. Namni ba'ee jaarsi ba'ee jaarsa irratti akka deebi'ee wanti kun hin uumamne ammas duubatti deebinee akka lolli kun hin kaaneef jaarsi ba'ee nu haa araarsu malee akkanatti anumaaf si'i qofaan araaramuu hin barbaadu. Har'a zimjenneetuma yoo araaramne borus deebi'ee sanuma ta'a. Kanaafiyyuu namni nu araarsuu qaba. Jaarsi ba'ee nu araarsuu qaba malee hin barbaadu araara akka ta'uun keenyaa mana keessa. Akka kana keessa koo madaa'e keessa wal madeessine akkumatti immoo asumatti ofiidhaan walitti araaramne nagaan kun hin bu'u. Borus wanti kun deebi'a. Kanaaf jecha jaarsi nuuf haa ba'u jetteen tinsuuni. Yaadni tinsuun qabdu sirriidha. Har'a hin araaramna jetteen immoo boru yoo waa biraa itti jijjiiramte micayyoo siqiqsanii jiru. Dhugaa dubbachuuf baay'ee garaa nama nyaatti. Kunis immoo uffata ishii muluu mana gadi yaase jechuudha. Siruma hin hafne natti fakkaata qumsaaxinii keessatti uffata micayyoo miila jalatti darbataa itti rukutaa itti ha'aa itti kaateetuma waa hedduu godhaa jira micoo kanaa. Egaa Waaqayyo araara isaanii haa buusu isiniin jechuu jaaladha. Kabajamtoota hordoftoota keenya sheer, sabiskiraayib, laayik gochuu hin dagatinaa isiniin jedhaa. Baay'ee.